Irraa badu laa yaa obboleessa. Yaa boo irraa badu gurbaa hidhattee qofa gurbaan hiikkatee kun waan biratti. Namaa bahu miti. Yoo waan isa fideetii banne jenne hayyee nama lamaa keessa jira. Oguu finne hayyee ijoollee keessaa fi qorrofeen jaamu waan hin jiru na dhibde. Wallahi inshallah mee ati rabbii keessa. Na dhorku jira qabeenyaan taa'u jira isa dubbadhu naan jaan dhageessu. Bani kooba. Eh? Hin bantanii waa? Niitii maal ta'e gurbaan akkam na godhe? Eh? Hai bani kasbu biraas. Biraan bani. Qulfii jalaan natti kanni. Qulfii jalaan natti kanni. Akkam na godhu jira? Ammas walitti chaasanii moo? Yeesoo. Ammas walitti deebisanii moo? Ajaa'iba dubbii. Maal na godhini? Dubara hiiktee deemii gubbaa argamee hin deemee maaltu irraa hiike? Yoo sati gurba. Kalaas atumaatu gurbaa irraa hiikee gaafii gadhiisa jechuudha. Duuba amma ulaa banuu dandeessu ammaas. Gubbaadha. Yaa ilaa rabbumaa duuba Yes, guys. Rabbumaa akka isaanan gaa fooqii biyya arabaati isin fakkeesse gaa wal gubbaa wal jala isin kaayee ammaan isin godha duuba. Daakii ulaa banii haasa ulaa yoo ofii kan itti siraan bana isii deemeetiin halkanii guyyaa deemeetiin barbaadee dhabee dhufe. Yaa? Mucaa uuman namaatiin fidee dhufe mucaa achi darbitee kutte isii barbaadeetiin dhabe ammoo biraan tokko inni godhu danda'u jiru ammasii. Yoo gaalama isin yaame malee yookaan egaa malee ammoo biraa biraa itti banii biraa ta'anii dhiitee waan jiru. Qulfiin daakiliyyaadha duubaan akkamiin godha? Ayyee deemna achi galgala maal ijjitaa deemna. Yaa keenya asirraa bahuu hin danda'u. Uraa qulfiin daakiliidha wanti si yoo tokko hin jiru amma rammataa bibichaa qabdu malee yookaan gaa'ee nama yaamaa itti nama yaameetiin dhufa. Hin qunneen hin jira. Yoo maali si waan hin ta'u qulfiin daakiliidha. Yaa keenya garuu mataa dhukkubsee haasee morma uraa manaa maaliin godhuu danda'ama? Hai maaliin godhuu danda'e amma ulaan qulfiin daakiliidha. Yoo maaliin si godhuu danda'ame amma gaa ulaan qulfiin daakiliidha. Kalaas akkas taanaan bismisa fideetiin gabbee sirraa cabsa. Akkasitti hojjetaa egaa kana caalaa carraa biraan qabdu. Isbaaj. Eh? Kalaas ayyeen deemu bismisa barbaadeetiin fidee akkasitti sirraa banee cabsa malee amma daakiliyyaa na dhiisee cabsaa fidee cabsuu hin jenne danda'u amma kana. لا إله إلا الله الذين كان خلق رب يا أخي أنت لتنان قبل بعدين تبي أني أولاد المام وقول خلاص. Way qajiilaa gurbaan. Ajaa'iba! Hawaa sana wanni godhan jirtu godhan maal jeetiin amma akkam jeetiin namni amma akkam jeetiin maantisa fidiyaa maaltu maal ta'e jeetu ulaa cabbe jeetiin fida oguu ulaa cabbe jennee yoo ni banne namaa keessa jira. Nuti maal godhuu dandeenya amma inni mataan nu dhugumaa yaadu. Maaliif si godhuu danda'u waliin jira? Maaliif si godhuu danda'u? Mee akkamiin maal dhaqee isin baay'ee dhaqee yeroo maa beekee Wallahi jechuun ani itti beeku hin jiru. Keenya hunda inshallah rabbi khairii haa godhu gaa gurbaan mana keessaa waan adda jira. Miyyoodha ta'an akkana waywaatti maseenadha tanaan deemee barbaadeetiin dhabee. Mucaa xiqqaa kanallee mana namaa dhiiftee achi kuttee isin numa dhabamtee eegee waan kana goote halaas isiis argachuu hin dandeenye. Ilmoon namaa gaa obboleeyyan lamaan akka malee gaa waan ajaa'ibaati tana waan afaan nama dubbatu miti waan akkanaa akka dalagdu gootee ijoollee gaa mana dura iddoo waliin jirti. Inshaallah mee rabbi kheyrii haa godhu. Tana waan kheyrii jedhillee qabdu namni garuu kan nama godhullee waan gaarii miti. Wallahi waan hedduu mataa nama dhukkubsaa takka haasoo fi nillee toltu jechuudha. Maaliif jennaan obboo karaa kana amma mee isii hoo hundaafuu an hanga tokko barbaadeetiin dhabee deemee isa wanni isii yoon argallee wanni godhan hin jiru kun fadhinnaasiiti waliigalteedhaan godhanii an bakka isin itti gootallee beeku. Garuu inshaa Allah ati hundaafuu isii barbaadee arguun dirqamuma ta'a. Amma naaf eegadhu isiillee barbaadeetiin dhabee akkuma akka irra deebiin taane bakka jiraa isii ittiin ergan dhaqee oguun dhaqu isiin achi hin jirtu. Mucaa xiqqaa bichaa achi jira. Miyyoon taan silattuu miilaan deemti fudhattee kuttee. Garuu amma gaa ulaa tana yookaan caccabsee godheera yookaan gaa khalaas maandisa itti haamee xiyyoonni hin balse jees. Garuu ulaa qulfiin isii daakiliidha. Ulaa dhiitichaa fi caccaba kanan namaa banamtuu miti. Yoo maandisa fideetii bannee hayyee nama lamaa keessa jira. Oguu bin hayyee ijoollee keessaa fi qorrofeen jaamu waan hin jiru na dhibde. Wallahi inshallah mee ati rabbii gahee godhu ati hundaafu khalaas gurmatan caccabsee tuma seenuudha akka fedhe filattuu kafaltiin si hin jirre. Tana daafee tuma ol seenee tuma gaanjiraa hojii baasudha malee ammoo inni biraa takka hin jiru asirratti wanni nan godhuu fi danda'u isaanii. Kanaatti jira keenya kan caalallee waliin dubbatu jiru. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi gadaa gadaa nagaa godhu isinillee du'aa inni godhaadha. Kanaatiin.